Boqqolloo guddisuun ulfaatadha. Ilbiisonni immoo sirumaa caalatti akka ulfaatu godhu. Ilbiisonni farra midhaanii, midhaan keessan miidhuu fi balleessuun soorata maatii keessanii miidhuu yookaan immoo maallaqa isin baasisuu danda'u. Ilbiisonni farra midhaanii balaafamoon jalqabaa maasaa keessatti argaman jirma urtuu jedhamu. Gosa ilbiisaa kana keessaa tokko Kaayiloo Paarateeles baay'inaan billaachoo ilbiisa jirma urtuu jedhamuun beekamudha. Animeeshiniin kuni tarkaanfilee maasaa keessan tooftaa dhiibuu harkisuutiin ilbiisota kanneen akka jirma urtuu irraa ittiin eeggattan keessa isin fudhata. Tooftaan dhiibuu harkisuu kuni sagantaa to'annaa ilbiisaa qindaa'aa IPM qopheessuuf furtuudha. Jalqaba mee jirma urtuun akkamitti midhaan boqqolloo keessan balleessuu akka danda'u haa haasofnu. Jirma urtuu ga'eessonni hanqaaquuwwan isaanii halluu adii kireemii jala baalota midhaan keessaniitti buusu. Hanqaaquuwwan gosa akkanaa midhaan keessan irratti yoo agartan weerara qabaachuu ni maltu. Hanqaaquuwwan jirma urtuu hanqaaquu keessaa yaa'uuf guyyoota 4-8 fudhata. Erga hanqaaquu keessaa bahanii booda jiisaawwan baala irratti yaa'an nyaachuu eegalu. Jiisaawwan kireemii adii irraa hanga keelloo magaalaa yommuu ta'an, mataa diimaa magaala fi walumaagalatti qaama isaanii irraa sararoota dhiilgee magaala 4 qabu. Baalota erga sooratanii booda jiisaawwan gara jirma biqiltuutti seenu. Keessoo biqiltichaa soorachuu itti fufuun isa balleessu. Torbeewwan 2-4 erga sooratanii booda jiisaawwan jirma midhaanii keessatti guddatu. Guyyoota 5-12 gidduutti jirma urtuuwwan ga'eessa ta'anii bahu. Jirma urtuuwwan ga'eessonni halkan si'aayina kan qabanii fi guyyaa immoo biqiltuu irratti boqotu. Isaan billaachota xixiqqoo baalleewwan keelloo magaala ifu qabaniidha. Boqqolloo keessan jirma urtuu irraa eeggachuuf tooftaa dhiibuu harkisuu jedhamu fayyadamuu dandeessu. Tooftaan kun farra ilbiisotaa kan gatiin qaalii ta'ee fi isinii fi diinota uumamaa ilbiisota nyaatan irraan balaa gahuu danda'aniin fayyadamu. Farri ilbiisotaa faayidaa irra waan hin oolleef tooftaan dhiibuu harkisuu maxxantoonni akka jiraatan gochuu fi jirma urtuu balleessuudhaan baayoo koontirooliidhaan wal simata. Biqiltoota murtaa'an kanneen ilbiisota balleessuu fi dhiibuu danda'an naannoo boqqolloo keessanii dhaabuu dandeessu. Biqiltoonni kunneenis aramaa to'achuu fi beellada keessan sooruuf haamamuu danda'u. Tooftaa dhiibuu harkisuu yaaluuf boqqolloo keessan sararoota fageenyi gidduu isaanii tarkaanfii 2 yookaan gara seentimeetira 75 ta'aniin gargar fageessitanii facaasuudhaan eegala. Sararoota boqqolloo keessanii gidduu deesmoodeemii dhaabaa. Deesmoodeemiin biqiltuu jirmaa keemikaalota jirma urtuun hin jaalanne maddisiisudha. Isa booda billaachonni boqqolloo irraa ari'amu yookaan immoo dhiibamu. Maasaa boqqolloo keessaniin alatti marga arbaa, marga naappiyeer jedhamuunis beekamu yookaan biraakiyaariyaa dhaabaa. Margoonni kunneen billaachota boqqolloo irraa dhiibu yookaan harkisu. Hanqaaquu boqqolloo keessan irratti buusuu irra billaachonni hanqaaquuwwan marga kana irratti buusu. Jiisaawwan margicha irratti guddachuu fi nyaachuu jalqabu. Garuu sana booda ni du'u. Tarsiimoo IPM kana tooftaa dhiibuu harkisuu agarsiisuudhaan haa goolabnu. Deesmoodeemii sararoota boqqolloo keessanii gidduu dhaabuudhaan jirma urtuu midhaan keessan irraa ni fageessitu. Marga arbaa yookaan biraakiyaariyaa naannoo maasaa keessanii dhaabuudhaan billaachoo boqqolloo keessan irraa harkisuu fi buuphaa jiraachuu danda'an ni ajjeestu. Deesmoodeemii fi margi arbaa beelladoota keessan sooruuf yookaan gurguruufis haammamuu danda'u. Dabalataanis deesmoodeemiin aramaa istiriigaa akkasumas wiichwiid jedhamuun beekamu to'achuufis gargaara. Dhuma irratti gosoonni haaraa deesmoodeemii fi marga arbaa kilaayimeet smaart ta'an bishaan xiqqoo fayyadamuudhaan bishaan baay'ee boqqoolloodhaaf qusachuu danda'an ni jiru. Walumaa galatti kuni furmaata rakasaa fi salphaa osoo farra ilbiisotaa hin bitin jirma urtuu to'achuuf gargaarudha.
Naannoo keessan keessatti jirma urtuun rakkoo uumaa yoo jiraate, midhaan boqqoolloo keessan irratti harkisuu dhiibuu yaalaa. Yeroo guddinaa keessatti midhaan keessan weerara irraa eeguu fi oomisha olaanaa argachuu ni dandeessu. Kana jechuunis nyaataa fi maallaqa guddaa ofii keessanii fi maatii keessaniif jechuudha.